Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessan wajjin haa ta'u. Yeroo kanaaf sa'aatii kana yeroo sagalee Waaqayyoo dhageessinu ta'a. Isa dura faarfannaa dhaggeeffannee gara sagalee dhalla. Kanaaf seenuu dandeessu ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessaniif haa baay'atu. Yesuus Kiristoosiin irra deebi'ee nagaa isiniin jenna. Akkam jirtu fayyaa keessanii baga nagaan dhuftanii waaqayyo isaan lakkisu. Waaqayyo gooftaan guddaadha. Biyya Raabbii sagalee isaatii gooftaan akka nutti dubbatuuf walumaa galanii gara dubbii waaqayyootti ceenaa hin galanne. Gooftaa galanii gubbuun guddaan siif ta'a. Bara baraan dhufaadha. Jaalalli kee guddaadha. Ijummaan keessa dhugaadha. Tokkicha ilma kee mana hundaatuttiti jaalala guddaa keessa isaatiin nu jaallatteetta. Ija hojii wajjin nu jaallatteetta. Si galateeffannaa waaqarratti lafa irratti atulfaadha. Maqaan Yesuus Kiristoosiin nuti obboloota keenya waan jechuu barbaadu waan nutti dubbachuu barbaadu
guyyaa har'aa yeroo kana keessatti sagalee akkasiin isin qaba kan jettu dhaloota hundaaf kan qabdu maqaa yesuusin samii saaqeetii galuuf eeti. Dhageenyi dubbii keetti akka jiraan nu gargaara. Isaa kana mormoo dubbii keessa qajeelaaf dubbii keessa amanamaan kan bahu immoo maqaa yesuus kiristoosiin ergaan seexanama caafurri dukkanaadha. Sikeentiif daqiiqaa kana keessatti guddiitti addunyaarra kan rukutame haa ta'u. Aangoosa, aboosa, maqaa gooftaa keenya maqaa yesuusin kan cabe haa ta'u. Gargaarsi kee, surraan kee, simboon kee nu duukaa haa ta'u. Jawwichi guddichi inni eebba dhalootaa jibbu mormu maqaa gooftaa yesuus kiristoosiin mataan isaa rukutamu. Aangoosa hacamu. Buquusa asiitii fi achi godhee iskireebal dooneemessi rijjiitii lafa hadeeniyaas. Ilmaan namootaan kan mormu qulqullootaan kan mormu eebbifamu ilmaan namootaa kan jibbu maqaa yesuus kiristoosiitiin mataansa aburuqu waaqayyo haleluuyaa isaa saba kee lolu isaa nu lolu loluudhaaf gubbaa waaqarraa sikeentiif daqiiqaa kana keessatti warroota diinota keenyattaati gadi bu'i loltuu kee gadarge humna afura amaa rukuti. Guutummaan addunyaa nagaa kan argachiisu tasgabbii kan argachiisu hangafni nagaa ilmi kee yesuus kiristoos guutummaa addunyaa irratti amoo ulfinni kee haa mul'atu. Maqaa gooftaa keenya yesuus jedhiitii ameen. Waaqa isin haa eebbisu. Guyyaarraa sagalee waaqayyoo kan nuyi ilaallu. Macaafa moototaa isa lammaffaa boqonnaa lama lakkoofsa boqonnaa sadii. Boqonnaa sadii lakkoofsa 13 kaafnee hanga 14tti ilaalla amma 17tti ilaalla. Second Kings chapter 3 13 through 17 maqaan isuusin nan dubbisa. Elsaayimus mootii Israa'eliin nuyi maal walitti qabnaa gara raajota abbaa keef gara raajota haadha keetii dhaqi jedhee mootii Israa'eliin garuu nu mootata. Sadan kanaa harka mo'abootaatti dabarsee kennuuf kan walitti nu qabee waaqayyo waan ta'eef gara isaanii hin naqu jedhee Elsaa immoo dhugaa waaqayyo gooftaa maccaasa ani hojjedhuuf ulfina Yooshaafixii mootii Yuudaaf malee ani ijaan iyyuu si mul'adhu si arguus hin barbaadu ture. Amma garuu mee nama kiraara rukutu anaaf fidaa jedhe. Namichi kiraara rukutaa utuu jiru humni waaqayyoo Elsaa'iif hin kenname. Elsaa'i immoo waaqayyoo dachaa kana keessaa boolla baay'isaatii qotaa jedhe. Itti fufees waaqayyoo qilleensa yookiis bokkaan argitan haa ta'u iyyuu malee dachichi bishaaniin hin guuta. Isin ofii keessaniif saawwa keessaniif horii keessanii warri kaanis bishaan dhugaatii hin argattu jedhe nu gargaara. 18 jedha kun waaqayyoof salphaadha inni mo'abotaas immoo harka keessan buusaa. Waaqayyoof galanna ta'u iddoo kanatti kan dubbatu waa'ee sagalee waaqayyoo waa'ee mootii Yuudaaf mootii Israa'el. Mootii Mo'aabiin roobni marfame ture inni immoo gargaarsa Yooshaafixii yookiin mootii Yuudaa gaafate. Yeroo gaafatu Yooraami kan Yuudaa kan Israa'el irratti mo'ee turedha. Yuudaan immoo Yooshaafixii immoo Yuudaa irratti nama mo'ee ture wal gargaaranii loluuf ka'an. Gaafa lolitti cimee jedhu ofii isaaniif loltuufis saawwa isaaniifis waan isaan hundumaaf bishaan dhabanii deemsa guyyaa torbaa deeman bishaan barbaacha lafa onaa Edoom keessatti
isa booddee gaafa abdii kutatan namoonni yeroo baay'ee yeroo abdii kutatan gara waaqayyoo kan dhufan. Yaalu sirriitti namni hundumtuu yaaleeti gaafa asiin nannaa achiin nannaan gaafa fala wallaalanii gara dhumaa isa dhaqanii gara waaqayyoo nama waaqayyoo dhaqan. Baay'ee gaariidha gaa sadarkaa kanarra gahumsaanii baay'ee gaariidha. Isa booddee mootiin Israa'el yookiin Yooraam baay'ee waaqayyoon nama gaddisiisa ture. Akka Abbeessaa akka Yoorbaan baay'ee waaqayyoon gaddisiisaa ture. Kanaaf jedhee sababii Yooshaafixiif jedhee garuu waaqayyoo jara kanaaf gargaaruu fedhe. Yoo nama dabraa nama waaqayyoon barbaanne ta'uu namoota warra waaqayyoon barbaadu hin jedhee waaqayyoo maal godhaa? Warra waaqayyoo hin barbaanne illee waaqayyoo maal godhaa? Hin fayyisa karaa isaanii. Karaama kana dhaqee 15 irratti maal jedhaa? Elsa waan tokko dubbata. Amma dhee garuu mee nama kiraara rukutu anaaf fidaa jedheen. Yeroo hundumaa Elsa waaqayyoo irraa hubatee dubbata. Callisee dubbata miti. Callumanii kiraara rukutuudhaan miti. Meeshaa taphachuudhaan miti. Ajaja waaqayyoon ani asirratti wanta nu barbaadu maalinni? Elsaay waaqayyoo bukkeedhaati. Shaakala qaba yookiin waaqayyoo bukkeedhaati hubannoo qaba. Ifi hubannoon qabaatiin akkas hin jedhu. Dhalli namaa gitaara rukutan kiraara rukutan wanti bu'u hin jiru. Itti waaqayyoon ajajin. Nama kiraara rukutu naaf fidaa jedhe. Namichi kiraara rukutu utuu jirudha. Humni waaqayyoo immoo isaaf kennameedha. Utuu inni kiraara rukutu humni waaqayyoo isaaf kennameedha. Yeroo baay'ee namoonni. Yeroo waaqayyoo harki waaqayyoo kiraara irra bu'u yeroo namni kiraara taphatu gara caalaa muuziqaa isaarratti malee harki waaqayyoo yeroo dhufu namoonni hubatan. Harka waaqayyoo isa dhufee sanaa fi rispoonsii hin kennan yookiin deebii hin kennan. Caalaan kan barbaachisu meeshaa isa taphannu caalaa harki waaqayyoo dhufuudha. Yeroo harki waaqayyoo dhufu afuura waaqayyoo iddoo kennuun gaariidha. Yeroo baay'ee afuura waaqayyoo iddoo hin kennamu. Meeshaa makeen sirriitti rukunna harki waaqayyoon irratti dhumnaan sirriitti meeshaa rukunna malee meeshichuma rukutuutti cimna malee gitaara kana gitaara rukutu yookiin isuma taphachuutti isumatti jabaanna malee isa booddee daqiiqaama tokko daqiiqaa lamaaf illee seera tasgabbiidhaan waaqayyoon dhaggeeffachuun hin jiru. Kun shaakaluma bara seenaati waaqayyoon waa gargaaru. Yeroo objektiiviin isaa gitaara sana dhagahuuf tun ta'een. Hafuurri waaqayyoo maal jedhaa? Humni waaqayyoo Elsaayiif hin kennamedha. Humni waaqayyoo dhufee innaan immoo waa hojjetee deema. Callisee miti. Isa callisnee immoo bukkee dabarsinu miti. Waa hojjetee darba, waa dubbatee darba, ajaja wayii kennee darba. Callisanii itoo afur qulqulluun dhageen gurra cuqqallatanii deemuu irra tokko tokko. Meeshaa dhageenyee harki waaqayyoo dhufeeyyuu waan tan jechanii jedhee tun dhageen deema. Waaqayyoon waa gargaara. Kun yeroo hundumaa umurii waldaa kiristaanaa keessatti waldaa tokko tokko kan beeku gaana. Kanaan gara caalaan garuu waaqayyoon dhagoon hin jiru. Waaqayyoon waa gargaara. Kun akeekachiisa yeroo hundumaa. Eessaa immoo waaqayyo dachaa kana keessaa boolla baay'isaati qotaa jedheen. Dachaa kana keessaa hidhee boolla baay'isaati qotaa jedhe. Boolla qotu boolla gogaadha. Qotaa jedhe garuu ajaja waaqayyooti kun. Sana nama jajatu hin ta'in kuni ajaja waaqayyoo irraati. Yookiin waa nama jajatu namni godhamne akkuma kana. Akkuma kana hundumtisaa daangaa qaba. Hundumtisaa laayinii qaba. Masmara qabachuudha. Akkaataan wanti waaqayyoo bukkeeti ta'e gara namaatti dhufu. Isa booddee humni waaqayyoo isaaf kenname dachaa kana keessaa boolla baay'ee qotaa jedhee itti fufes waaqayyoodha qilleensa yookiis bokkaan argitanidha. Haa ta'u iyyuu malee qilleensa hin argitan jedhe yeroo qotaa jirtan kana jedhee qilleensa hin jiru jedhe. Qilleensa abdattanii kan qonnee fedhe. Bokkaa abdatanii kan qonneef bokkaan hin jirudha. Qilleensi hin jirudha. Haa ta'u malee dachee moqotaa jedhe. Dachee kana utuu bishaan guutuu hin argitu jedhe.
waada kasin galle waaqay bokkar gitu lensa dufa esa bodde bishan jenne waaqay esin mal gochu sin allu manati lafa goga kana qotaide waaqay dacha baaye qotaide dacha baaye qota jennan garu ere lensa nargitan jenne tari do tokko tokko namoonni qillensa ni so qillensa nargitane qillensa injiru bokkan injiru garu ade dache sin qottan ndum sa bishanin gutay kuni isine waqa yo bukket salba de jet yerondma wan waqa bukket salba te nu rakkes nani waqa yo nagej waqa yo kanat gargare ga sabodde isine sin nuddede loltoni sin nugu Orinke senes nugu sawonni ke senes nuguet muabinisi harka ke senite dabar senan ken nare waqay dine sallole kanare dine ke senes dabar senitin ken nare waqay jalqabe sani ajjesu ko marbare man bishan nabi ebu bishanit guyyator basifachi de mani bishan naban guyyator barakatan lafa ona edomias ke sat Atau yu male, aja ya waqayyoon karara, nama karara tabatun awamayl. Gafanni kararo kutu egalu, arki waqay, afuru waqayyo saaf kennam. Afuru waqayyo ajajat tribbat. Dacche kana qotay. Harki waqayyo roruf waujjata. Yeronduma, maali waanu jannu arki waqayyo nurranjiru echur. Harki waqayyo nurranjiru annan, waan bayyato jatam. Aja ya waqayyoon, harki waqay urator isa boddemmo harki waqay urwamit namarra mwante ga mujira qotu labogo ga qotu dam goware no manje urbije lafa gogama kesa kesa isa moqoti qallisi waqay wachu ma kesa simillata lafati gogare jettet lafa onare jettetti achu matti waqay sebisa kun gogara kun margam basu kun biqishu ndendew asid wanta ko taw ndendew Asete bifamun dandaw lafati jettutti waaqayyo si ebbisa. Attamittin esatu beek. Qillensa jiru. Mallattoon jiru injarin. Waaqayyo mallattoon hojjetamiti. Qillensa male. Qillensa tokko male. Bokkaa tokko male. Dachee maal godha waaqay. Bishaaniin guuta. Arras qillensa tokko male. Bokkaa tokko male. Milikkita tokko male. Mallattoo tokko male. Waqayyo seenaa kee jijjiiruu danda'a. Attamittiin kun waaqayyoof salphaadha. Kuni waaqayyoof salphaadha. Waaqayyoof salphaadha kun. Kanaafi harki waaqayyoo kan nurra dhufutti kadhachuu. Achi keessa teenye waaqayyoof ajajamuu. Nurraa kan eegamu waan waaqayyo godhaa jire gochuu. Achitti waaqayyoo dachee keenya guutaa. Inni sodaatti sin dhaalu roosan. Eebuunni sodaatti sin dhaalu. Ebuur abdeen duutu namoonni waaqayyoo dheebotaniin du'an namoonni dhaaba waaqayyoo beelaaniin du'an namoonni waaqayyoo diinaan waraanamiin du'an waaqayyoo isaan gargaara waaqayyoo galanna ta'a bulettiin keenya dubbifti waaqayyoo filan guddaa ta'u dubbii sagalee isaa kanaaf waaqayyoo ulfaatu hojii waaqayyoodhaa akkas jechuudha gaafa mul'atu akkas jechuudha lafa gogaa keessaa bishaan yaasuu nama lasaati jechuudha qilleensi iddoo hin jirratti jechuudha dumeessi iddoo hin jirratti jechuudha mul'achuun amala waaqayyooti. Maaliif jennaan lafti gogaan edoomiyaas lafa isaan irra jiraatan suni dawakaa lafa isaan irra dhaabbatanii loltuun achi jiran suni garatti galagalan isin qaban maaliif isa jalqabaa diinni jalqabaadhaa eebuta ajjeesuudhaaf deemaa isa lammaffaadhaa akka jiranitti torri isaan marsanii jiran diinonni isaan ajjeesuudhaa fi waa bishaan isaanii kennuutiif tun ta'inii isaan ajjeesuudhaaf jira jechuudha warra dadhabanii eebuun dadhabsiise kanaa warra eebuun laaffise kanaa harkatti naqachuu barbaadu jechuudha jarri. Garuu waaqayyoo maal godhe kana gidduutti jechuudha. Iddoo kanatti waaqayyoo dhufee maal godhe yeroo hundumaa yeroo nama harkaa dhume yeroo yaada nama harkaa harca'e yeroo namni garatti galagalu wallaalu yeroon suni eeggachuudha yeroo waaqayyootti mul'atudha. Maaliif jennaan jarri kuni asii dheebuudhaan guyyaa torbaa naanna'anii uumaa tokkoon argan. Guyyaa torbaa bishaan buddufachuuf bishaan waraabbachuuf naanna'aniiru dhuguudhaaf naanna'aniiru ofii isaaniifis taanaan. Maalat
የእግዚአብሔር ለማን አገኘቱ ጭራን ከሰገ ቦታ ይሁማ በዛ ቦታ ማለት ነው። ደረቅ ነው። የዶሚያስ ማለት ደረቅ ቦታ ነው፣ በረሃ ነው። ምንም ነገር አልነበረ በዛ አካባቢ ማለት ነው። አንደኛ በጠላት ተከቧል፣ ሁለተኛ ጥማት ሊገላቸው ነው። ሰባት ቀን ዞሮ ውሃ ፈልጎ ወጡት። ውሃ የፈለጉ ነበር፣ ውሃ አላገኙም። ግን በዛ መካከል የእግዚአብሔር ሰው ኤልሳይ ነበረ። ከነግዱቲ ኤልሳይ ነምኒ ዋቀዮራ ናኖሳን ይራቲ ዋመኔቸው ኤልሳይስ ጋር በዶቬ ነምኒ ዋቀዮን ባየ ገድሲ ሲሞቲን ተቆጭ ቱሬ። በጣም እግዚአብሔር ያሳዘነ አንድ ንጉስ ነበረ። ቢሆንም ግን እግዚአብሔር ስለ ስሙና ስለ ክብሩ መገለጥና መስራት ልማዱ ነውና ዋቀዮ ልፍነሳብ ጀደ መቃሳብ ጀደ ወጀቹን አመለሳሰ በበተይፊ ሞቲን አማሚን ለዋቀዮን ገድሲ ተቆጭ ከሰ ለጅራተ ዮሳፍጥ ኢሞጅራ ነሚ ዮምን ለትና ዋቀዮ አፍቴ ቀባው አንተ ተይጀቻ። እግዚአብሔር ቅሬታ አለ በዘመናት ማለት ነው። እግዚአብሔር ብዙ ሰው ለማዳን አንድ ሰው ብቻ ይበቃዋል። ሌላው ምንድነው? ብዙ ሰው ቢያጠፋው ራሱ ማለት ነው። ብዙ ሰው ቢያጠፋው ራሱ ብዙ ሰው እግዚአብሔርን ቢያሳዝን አንድ ሰው ካለ እግዚአብሔርን የሚያስደስ እግዚአብሔር የሚገኝበት ሰው ካለ እግዚአብሔር ያንን አገር ያንን አካባቢ ያድናል። ነሚ ተኮ ናንዶ ተኮ ከሰነ ቀጀላን ተኮ ናጅራቴ ነማባዬ ቀጀቹ ነማባዬ ደብሱ ነንዳ ያሩ ነምኒ ባዬ በለስ ተኮ ጅራቴ ነምኒ ቀጀላን ተኮ ቲኒለን አንኖ ተኮ ቢየ ተኮ ቪንጋ ከናፍ ዋቀዮ ናኖ ዘነ ከሰ ተርገሜቲ ናኖ ሳኒ ከሰቲ ናኖ ኤቡን ዘነ ጀሱ ጀዱ ዲኒ ሳማርስ ከሰቲ ሁምናፍ ጀበኛቲ ዮቴ ታኒቲ ደደብነ ሳኒ ትንጀነ ናናኒ ሩጉያ ተርባ ብሻይ ነርገን በሰባት ቀን ተመላልሰዋል። በነሱ ስንፍና አይደለ ውሃ ፈልገዋል። ምንጭ ጋር ሄዶ ለመፈለግ ይዞረዋል። ምንም የለም፣ ደረቅ ቦታ ነው። እግዚአብሔር ግን እዛ ቦታ ተገኘ። ዋቀየ ገሯች ይታርገን ዋንተ ድንቅ ሲሳ አስገራሚና አስደናቂ ነገር እግዚአብሔር ማድረግ ሆኔ የእግዚአብሔር ልማዱ ነው። ኃይሉ በእግዚአብሔር እጅ ነው ያለ፣ ብርታት በእግዚአብሔር እጅ አለ። ስለዚህ እግዚአብሔር ምን አደረገ? ለህዝቡ ተገለጠ። ዋቀየ ማልጎዴ ነሞተ ሳት ይግሙለጠችው ክራረ ነመና ፍርኩት ዋማ አይደ ኤልሳይ ያበሉ ክራረ ሩኩቱኒ ማይኒ ዋቀየ በርባዱ ገሰገል ወቹ ዋቀየ ወጅኒ ማይኒ ክራረ ሱኒ ሰገለኒ ደበርሱ ዋቀየ ዋንተ ዋሙ ዮካን ዋቀየ ዋቀ ፈቹ ጊታ ሲመጣ እግዚአብሔር መገኘት ሁኔታ አምልኮ ውስጥ መግባት ማለት ነው። በጥማትና በጦር አካባቢያቸው ላይ ያለ ጠላትን ምንድነው ጠላት ይገለኛል። በስጋት የተከበበውን ሰው ወደ አምልኮ መውሰድ ማለት ነው። ምንድን ነው ጊታር መምታት ማለት ነው። ክራረ ነመና አርጉት ናፍዳ አይደ ነምኒ ዋቀዮ ኤልሳይ ክራር ሩኩታሜ ኡምኒ ዋቀዮ ኤልሳይ ትሩ ክለኒ ዋቀዮ ፈተው ጊታር ሲመጣ የእግዚአብሔር ኃይል በኤልሳ ላይ መጣ። የእግዚአብሔር እጅ በኤልሳ ላይ መጣ። ሸለቆ ምንም በሌለት ቆፍሩ የተባለበት ደረቅ ቦታ ነው። ምንም አልነበረ። ስትቆፍሩ ውሃ ይወጣል አልተባለም፣ ይዘንባል አልተባለም። ምክንያቱም ምንድን ነው ንፋስም አልነበረም ማለት ነው። ንፋስም የለም፣ ደመናም የለም። ስለዚህ የሚዘንብ ነገር የለም ማለት ነው። ከዛ የምትቆፍሩበት እርጥብ እርጥብ ቦታ ደግሞ ቆፍሩበት። ለፈለፈጂ አረዴ ማቲ ቆታ እንጀን ቅሌን ሳጅራ እንጀን ሩሜ ሳጅራ ሲንጀ ምትንጅር ቆታ ባይሳ ቆታ ቆፍሩት፣ በብዙ ቆፍሩት። ተቆፈረ። ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ነው። አሜን። እግዚአብሔር በሸለቆ ውስጥ ውሃ ሞላ። አሜን። ዋቀዮ ማልጎደ ለፈጎጋ ከሳቲ ቡሻኒ ለፈጎጋ ሰነ ዩካኒ ለፈዱዋ ሰነ ቦለ ሰቆታ ቢሰነቹ ሰኢልሚ ነማት ድደብ ቆት የሰነቹ ቡሻኒ ሰከሳያ እቲ ደደብ ቆት ዋቀዮ ሰከሳያ ሳ ኦፉማን ደደባ ጅራ ኦፉማን ረከታ ጅሮ ምቶን ጅሩን ጀዲን ቆተት መቃ ዋቀዮ ዋመት እቹ መከሳ ዋቀዮ ቡሻ ያሳ አሜን። ማልፍ ሰነ ፈካት ለፋ እቱማ ወንተ ያድ ነማ ያኔ ከራ መሰነ ረድ ድቻርፌ ዋው ኢየሱስ ጎፍታን ድድቻት ጋር መጎጋ ሰነረት ድድቻርፌ አቦ ገርተኮ ትጀልሱ ደንዳ ዋቀች ዋንቶ ኮንጅሩ ጀት እንጪዝነት ዋፊዳ ዋቀች አሶን ጅሩን ጀት ጋስሪ ደቃስ ቢሮምቱ እንጅሩ እዶ ብራ ሲትጀልሱ ደንዳ ዋንተ ተኤፊ ቢተጌ ምርገጌረ ዋንተን ጎይ ቤት ሰቡ በተኤፊ እድማ ጅርቱረ ጣበዶቲ ዋቀዮኔጊ ቆቱ መኬ ኢትማፉፊ ቆተመዩ አሜን። ኢየሱስ ጎፍታን ጅርቤን ፈጠመዩ ጋፈጠመዩ ከዳጠመዩ በቃ ጸልዩ፣ እግዚአብሔርን ጠይቁ። እግዚአብሔር መልካም ማድረግ ኢየሱስ ሊማድ ነው። ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ነው። እና ምንም በሌለበት ደረቁ ላይ የቆፈሩበት የሰው ድካም የሰው ልፋት እንዲህ እንዳ አልቀረም። ከየት እንደመጣ የማይታወቀው እንዳለ ማለት ነው። ውሃ መጣ።
ያው የተቆፈረበት ሰው የደከመበትን ጉርጋዱን ሞላ። ከዛ በኋላ ጠጡት፣ ለራሳቸው ጠጡ፣ ለከብቶቻቸው ሰጡት፣ ከጥማት ዳኑት። ከዛ በኋላ እሱ ብቻ እኮ አይደለም፣ ከጠላቶቻቸውም እግዚአብሔር አዳናቸው። አንድ ቁጥር ጠላቶቻቸው ጥማት ነበረ፣ ከጥማትም አዳናቸው። የእግዚአብሔር እጅ ስለመጣ ከየትኛው ነገር መዳን ይቻላል። በቃ አርክዋ ቀየዱ ፌጅና ኔ በሌሰኮ በሊቲኮ ከምራሌ አፉ ደንዴስ ከምራሌ ፋዩ ደንዴስ ኤቡሳን ራሴር ኤቡባኒ ኦፊፍስ ኤቡባኒ ሆሪሳን ፊስ ኤቡባሰኒ ዲነሳን ራስ ይነፋን አርከ ዲነሳን ዋቀዮ ራዴ ቢሴ ሞይቻ አርገተን ጀቾ ካናጭ ሮጂ ዋቀዮ ራ አርከ ዋቀዮ አሙ አርቲ ዋቀዮ ሙለቴና ሁምኒ ዋቀዮ ገረከር ፌና ዋንቲ ሁንዱም ቶንታ የሩማኒ አኩሜ ኤልሳይ ጀዴ ክራራሩ ኩቱ ነመ ክራራሩ ኩቱ ናፊዳ ያደ ዋቀዮ ኬሰገሉ ዋቀዮ ዋሙ አቲ ኬሳቲ ዋቀዮ ንፋ ሁምኒ ዋቀዮ ሙለታ ዋንታ አርጉ ፊ ያዱዳ ፊ አካውነ ኬቲ ተካያደ ኬቲቲ ሄኔን ተኮ ዋቀዮ አራራ ጉጁ ደንዳ አሜን ተሮን ጉጀል ቀባራ ማልዳ ዋቀዮን ዋሙ ዋቀዮን ገቹ ዋቀዮ ምኑ ለተሰውበት እንጭጫ ገለኒ ዋቀዮ ተፈተው ወምቱ ከንጅር ለፈዱከና ኬሳ ዋቀዮ ኢፈባሱ ደንዳ አሜን ዋንጀ ጀላ ቀቀጀቹ ደንዳ አሜን ዋንተ ፈጨየ ተምሴ ወልት ፊዱ ደንዳ አሜን ኢየሱስ ክርስቶስ ጎልታ ዋቀዮ ሲናይብሱ እግዚአብሔር ይስተባርካችሁ። ዛሬ ቀን በዚህ ሰዓት ያለን እዚህ ላይ እናቆማለን። ቀድም በአማርኛ አስተላልፌ ነበረ ድሮቲ አማርፋ ድባኔ ቱሪ ገሩነማ እነገኘ ገላኒ ከናፊ ሰገሌ ዋቀዮ ሰውበታ ይጀቻ ረከ ይሰሞኬ ዋቀዮ ሲናይብሱ ወያብራን ገው ለከሩት ነገር አንቱራ ጎፍታን ሰገሌ ከነ ኤባ ንፈጎዱ ኑፊሌ ሲፊሌ ሁንደ ኬኛ ፍሌ አዱና ፍሌ ቢየ ኬኛ ፍሌ ሰበ ኬኛ ፍሌ ዋቀዮ ኢሳከሲ አጎዶ ከለን ዋቀዮ ዲፈቶ ያ ከነማን ተመራ በዚህ እናበቃለን። ጌታ ይባርካችሁ። ዋቀዮ ስናይብሱ ተብፈማ ለዘላለም ተባረኩ። ኢየሱስ ጌታ ነው። ኢየሱስ ጎፍታ ነው።